illee nagarree mul'attullee maaliif ala teette mana baate? Allahu akbar. Isa maali abbo? Dhiyeenya kana fulaa ta'an ittillee wal hin agarru bakka itti wal agarru ta'an ittillee maali rakkoon kee? Aboya. Ayyee. Karaa gar deemu jira jennaani Ayyee. yaadi miil walitti na hidhe. Yaadi maali, yaadi akkam? Asuma kan ta'a stretch. Badi stress maal si qabe? Stress. Maali stressii harkaa si qabu kun badii ka fuulaa ta'anis sin argu, silkii naan dawwaltu. Ammallee namni qubayyuu si qabu hin jiru. Maali badii baaliyaa kee maal taate? Stress akkamitti harkaa si qaba? Aboo kiyya, wanni jira. Ani wayitti natti dhufa, aboo kiyya. Wayi na bu'i. Maaltu si bu'e badii jaartii? Ani namni miskiin ta'e. Miskiin, aboo kiyya. Addunyaan akkasuma. Horii durii qabu tokkin qabu. Loonallee nyaabii fuudhee dabreeni gaafa durii kaani qara beektaa itti dhaabate. Boni dhufee dabreeni waan xiqqoo affeellee dabreeni hayya ka baggii xiqqoo qabullee waan xiqqoo tokko akkatti goggodhee beeshara wayii jalqabe itti dhaabate. Narraa obbaate. Hattuu saamattu waan qabu cufamma wanni tokko laf jiran hin jiru. Ijoolleeyyuu asii asii fuudhee achi gara baadiyyaa galche. Wanni tokko hin jirtu, abboo kiyya. Amma waan taa dhabe yaada akkan ufiin ijoollee tiyyaallee iskuula irraa ari'anii iskuulaa gussanii waan deebisuun hin qabu. Abbo, stressa takkana yoo sila argadheeyyuu mana kana ofirraa gurguru. Laftanaan gurguraayyuu ani namitti gurguruu hin beeku agasii malee. Harkaa mana kana gurguruu feeta? Hin gurgura, maal godhisi, ijoollee ufiin Maal gargaara. Nama magaalaatii miti, har'a mana iyyuu sirraa gurguraame, nama sirraa gurgura har'a ani natti harkaa qaba. Hin beekta? Ee, na beeka, na si kaffuudhaami har'a. Akkasi. Ee. Hin argan, nama horii qabu, nama laftan bitati hin Nama jira. tokko jira, na fuul beeka, nama taajira haftaami gugurdaa. Akkasi. Ee. Abbootii qabeenya baana Abbootii tana. qabeenyaa gugurdaa kaan natti harkaa qaba. Amma duuba. Ammoo agami gurguruu feeta? Waan kee meeshaa kee jiran hundaayyuu waliin gurguru. Lafa tana, mana kana, waa hundaayyuu walitti. Mana kana xiqqoo 4 miliyoona ga'een gaafa jalqabee Gaafa ijaare. ijaarte. Xiqqoo 4 miliyoona ga'een wanti kee jiran 1 miliyoona jechuu. Anillee Iqaa beekta mana waan keessa. xiqqoo tokko irruma keeyyadha. Yoo agartee waan akka 8 miliyoona yoo argadhe bas inuma ofirraa gurgura. Maal taate, 7 miliyoona xiqqaa miti. Aan amma mana na gurgura. Nama baala habtii guddaa harkaa qaba. Sii galtee? Amma ani maal godhan beekta? Kuma 10 miliyoona jedhaan. 2 miliyoona natti fudhatama. Akkasi. Ee. Ati waan feete godhi. 8 miliyoona sii kenna. Walii nu kuma 10 miliyoona walii galla. Akka. Mana na gurgura. Stress illee jalaa bahi. Akkasiyyuu. Ee. Hin bitata namni sun. Hin bitata, nama baalaa si nama hin beeku. Yoo ati nama na agartee gurguru atta 15 miliyoona yoo feete jedhe. Ani nu kiyyuma 8 naaf. Saddeetumaan kee fudhataani. Sanuma fedhe. Haya. Amma nagumaa miree, amma maal godhuu jirta ree? Amma shaayii bunaa hin jennu ree, buna dhunneen dhufnu. Akkasiyyuu. Ee. Nu asi mataa nu yoo na hidhame mataa ba'ee nu as Mee kootu mee abboo, laa ilaaha illallah. Wallahi stress guddaa akkasi qaba beeku. Mee koomee baaliyaa kee. Ijoollee hundinuu baadiyyaa jirti. Ee. Warra manaa akkam ooltan? Nagumaayi. Dassa yaa dhiyaanne, akkam? Nagumaani. Jaarsoo akkam abboo? Dassa. Naguma. Yadda. Fayyaa jirta? Yaa dhiyaanne. Naguma, akkam? Badhaasa dhiyaate. Yaa dhiyaanne. Intal shaayii gosti shaayii ilaalii. Lakki, shaayii quufa qaba, rakkoon qabu. Wallahi shaayii hin barbaadu. Ee, taa'e, rakkoon qabu. Maaliin deemta? Naguma deema. Lafa wayii guyyaa dhiyoo kana hin bitadha jettee, lafaaf boloda illee waliin bitadha jettee barbaadu jirtaa jedhanii, jaarsoo. Lafa sun si argee akka ati bitattu laallattu jedheeti. Hin barbaade. Hin barbaade, fulaatam. Fulaan dhiyooma kana si kiloo maga kiiloomeetira 1 si fakkaata malee. Arsima gurguratu. Ee, namuma kenna, namuma si tokko gurgura. Fayyee beesee beeka siin jedhan. Wallaahi akkuma 10 miiliyoona wayii jedhani. Hayyee. Akkas 10 miiliyoona. 10 miiliyoona. 10 miiliyoona xiqqooni. Ee, yoo rabbi isin laaffisa isin. Qaama mana meeshaa waan cufaa qaba. Hin qaba, manni mana baay'ee gaariidha. Waan cufaa qaba. Waan cufayyuu hin qaba. Hojja waan cufaa qaba bakka simuu si dhoofnaree waliin fuudhaa si yaada. Ayyee, yoo barbaadan silkii naa dawwalaa yookaan walii yaana, rakkoon hin jiru. Hayyee. Ammoo jaarsoo, wanti allee waan shaayii illee naa kennitanii miti. Kan kee rakkoo hin qabu ee. Ayyee ishee. Hojjamu isaa wal gaafanne. Ayyee ishee jaarsoo, nagaan oolaaya. Ee, nagaan. Gorsii ta'u simuu si dhoofnee si barbaada. Ishee, ayyee, galatooma ree. Ee. Dhiyaadhaan. Ee, dhiyaannee. Hayyee, labsa. Bor deemnee ilaalla. Bor deemnee ilaalla. Mm. Hayyee, gurbaa kana simuu dhoofnee akka wanti fulaa sun nu dabarre. Ee. Hayyee. Jitu, jitu, Oromiyaa jitu. Eegimeen dawalaa fi yeroo deemee dawaluu fiilee. Eegsimuun jaarsa kanaa yoo buutti hin jirtu. Haa, yaa buute. Maal foon herefate? Ah, yaa fuudhee. Baalee akki akkam oolte? Nagaan oolte? Alhamdulillah, wallahi warra kana warra kaaniyyuu kalee bira deeme barattee warra itti naa barbaade jette kaan. Wal dubbadheeni 10 miiliyoona jedheeni, abadi 10 miiliyoona xiqqoo naan jedheeni namichi baalaabtii guddaa. Ee, wallaa kalee bir deeme itti hime, amma ani illeen edayyuu sitti himaa jedhee irraanfadhee galee. Ee, wallaahi amma ganama kana si bira dhufanii jedhee anillee xiqqoo hojii tokkotti busy na godhee nan si bira hin dhufne. Warri gara kan kee, ati eessa jirta? Gara mana jirta? Ah, mana hin jirtu. Mee gara warri waan iyyuu si eegu jiranii, mee dee cee abboo warra biraan bahe. Ee, warri si eegu jiran fata, ammallee waan kiyyallee irraa naa fuudhi, amma nas irraa fudhata. Ayyee, ayyee abboya. Ayyee. Jitu, jitu, Oromiyaa jitu. Hojjaatu baastuu deemnee ilaalla. Shiginni illee qabaa miti, kun waan cufa qaba. Duuba beesa akkasii nu gurgurani. Warri mana jira laata? Ollaa gad jirani, ollaa hidhaa qabdi. Hayyee. Manni kan saamaa, maashaallah dubbii maashaallah. Ati hojjaa mana akkana kana bitte waan tasaa naa goote miti. Maashaallah, sawa jira ko. Koon dura namni kaanee hojjaa dhabnillee almata teeffannee gannaanna. Gatteenee ilaallaa dhi'ee deemsi abbo. Maashaallah, dubbii dubbii ajaa'iba. Dubbii ajaa'iba hidhaa qabdi ko almata teeffannee gatteenee ilaalla. Jaarsa jabaa argadhee miti hojjaa inni mana kana gannaa miti. Almata teeffadhu, almata teeffannee hojjaa inni gadhu isaa waliin haasa'u. Maashaallah, abaabaa cufa qaba, waan cufa qaba, maa gibbii. Waa ajaa'iba argamee. Hin baastaa duubbi fi eegasi 10 miiliyoona hin baastaa. Naa goota waan waan cufa naa goota. Jaarsa jallansaa argadhee mana nama kan keetiyyuu argadhee iyyuu beeku ani. Dubbii bareeda na argite. Hojjaati waan cufa naa goota illee waan cufa sii tolchaa miti. Jaarsa ajaa'iba argadhe. Sin beektaati jaarsa. Kanuma. Silaaftuu namni dhibee armatee hin jiru gibbii kama isaa. Jaasi ani waan siin dha. Xiqqoo tokko yeena. Jaas kun masqalteessi. Ijoon! Maammi kee keessa guurta? Boloote namni keessa hin jirre ijoon! Maamma na keessa na guurta? Atiin ijoollee xixiqqoo waan sila akkaan mammaratee yooyyaa kaaku yooyyaa jettee nama mammarattan nagaa ooltanee taate ijoolleen xixiqqoo irratti nam dur qaban. Eh? Wasi gaafadhu isan ijoollee xixiqqooni man oo mawwa kan abaaba kan gurgurra muka kukkutachuu dhuftan akkasiyyuu. Ijoolleen xixiqqoo miti bee. Eh, ijoollee xixiqqoo miti bee. Dhaggeeffadhu mee. Dubbii ta'e sanaan. Manni kiyyaa seentani. Manni kiyyaa seentani. Yaa seentani manni kiyya. Ammallee ani ne. Laa ilaaha illallah. Na dhaggeeffadha. Keessummaa jajjabduu agartee tamiin kan narraa bitachuu feetu na gayyaa. Keessummaa jajjabduu. Please. Balbala kana narra baame. Nu beeki waan Eh, ta'eef. eh, please. Dubbii ta'e san dhaga'uun fedhu. Ati abbaa qabda? Abbaa kakkeeti waan ati feete agartee uummata teetiin waan ati feete abbaa baaba kiyyaa naa bitii jedhi isaat isitti himan akka isiin isaatti himtu. Dhaggeeffattee? Ijoollee naannoo. Ijoollee xixiqqoo ammallee ati nammuudhaan irra dhiqan. Jaarsan ijoollee naannoo. Ijoollee naan hin Ijoolleen jedhu. xixiqqoo miti jaarsa. Ah, ay, so uchi. Uchi. Dhaggeeffadhu. Namni sirraa mucaa namni sirraa dhala hin beektu. Nama sun barbaadi nama suniini gurbaa kana waan inni fedhi biti. Dhaggeeffattee? Mana kana iyyuu namni. Nama bitaatiin beektani dubbii teessan dhaga'uun fedhu. Dubbii teessan ani hojjaa stress qaban mallee hattu wedee isaan qaban. Si gurbaan kun Ah! nu sobe. Hattu wedee isaan qaban. Gurbaan kun nu sobe kan Hattu wedee. Maal jetta jinila? Namni mana Ay, ay. keessa fedhu. Namni mana kana bitachuu. Dhaggeeffadhu. Hin beektani nama mana kana bitachuu fedhu anaatti beeka. Please. Ammallee keessummaa jajjabdu warra beeksee guddoo baasu dhufu. Narra ba'a. Nam please guyyaa waa gurguradhe beeksee isanii kennu. Isan gargaara. Ammaatti isan gargaaruu hin danda'u. Gurbaan nu Please sobe kan narra ba'uu dandeettu. Guyyaa dhibee kan kadhadhaani. Guyyaa. Maan hirmaa feeti si'ati. Jaarsi kee lakkeetti waa dimaa jaarsi. Jaarsi kakke kamaani? Jaarsi kakke. Jaarsi kiyyaa bee. Jaar. Jaarsi Bay alaa bay. Bay alaatti. Deema alaatti narra. Bay. Ni barbaada. Ijoollee xixiqqoo maal irra barbaadan? Deema achi. Isaan barbaada. Deema. Deemni hayyee nuuma barbaadda hayyee. Yeroo dhibii asitti san argee naani isa dhibii ilkaaniin isa nyaata. Ijoollee xixiqqoo naga dhufte kadha naga yaatanuu nama kadhatu. Allah Allah baaliyaa Abboo akka har'a teessaa nam baqachuu jiru kan fakkaate. Maan baqadhaa boyya maan sodaadhee maan baqadha. Waan ati baqachuu jirtuuf yaa beekee amma miiliyoona lamaan kennaa kennaa boogi. Miiliyoo ila maan jedhe. Miiliyoona lamaan kennaa kenni. Bataa gurbaa miliyoonirra maraate moo ati mataa kefa ima mataa mataa akkan tottoofadhame maal ta'ee jira. Mataa cochoofadhu lakki ati birrii miiliyoona lamaan kennaa kenna boo. Abboyya 2 miliyoona eessa fuudhee 2 miliyoona sii kenna. Maal tanaa kenni 2 miliyoona? Maal nama waan nama sitti argeen? Abbo kiyya naa bilbiltee beeni dhaqiyya naan jette namaa manaa si eega. Namu sun hin garre namni tokkollee kan na dhufu hin jiru. Taa dhaqee taa dhaqee uf jibbaadhee namni tokkollee natti gadi hin dhufu ennaan bayimina. Allahu Namni tokko beeksee hin argannani, beeksee hin arganne. arganne. Beekseen hin jiru. Namni tokkollee mana keessa si dhufe wala. An beeksee beeksee hin arganne beekseen hin jirtuu siin jedhani. Eegi taa'e nasi muudhaan. Waan ati sobseeta. Yaa nasi muudhaaf Namni dhufu hin jirani beeksee siin sobu beeki siin sobu. Wallaahi billaahi hin Siin taphatte. sobani. Hello. Gaashee, assalaamu alaikum. Nagaa, alhamdulillah. Har'a jaarsi kaan birrii na dhoowwateemi, maali maaltu jira? Birriin kennineefi? Birrii hagam kennitaniif? Eh? Lo, jaarsummaa moo? Abboo, abboo, dhiifama naa godhi, wallaahi nu hojjedhu ishii. Laa ilaaha. Naggaafata, ee, rakkoon qabu naggaafata. Abboo, ati dhiifama naa godhi, ati dhiifama naa tolcha, naggaafata, rakkoon qabu. Ibsee nasi bilbila nasi barbaada, ee. Ardhaa isi baalee hake namni tokkollee lola si dhufe. Ollaa kiyya namni dhufee jetta? Ee. Hin jedhe, ollaa kiyya namni dhufe. Intal tokko agartee war tokko kan kadha yaa dhufe. Intal tokkooti daa'im xiqqaa tokko waliin dhufanii agartee ennaan ofirraa ari aniyyuu waan namaa kenne hin qabu. Abboo kiyya, maal kennaaf? Deemuu didanii akkan daa'imni xiqqaa akkan ol amphaaree agartee amphaaree alaatti ofirra darba malee namni tokko ka warra atabaantu sun hin garra, abboo kiyya. Badii Nama beena tokkollee jedhu hin waan kadhaa dhabi. Maal? Namni de namni asitti erge sun, ati ijoollee jettu suni, namni taajiraa isaami. Eh? Tujjaarri isaani. Eh? Baalaabtiinuu isaa. Eh? Baaliyaa kee. Baaliyaa kee. Alla bisaan baaliyaa kee. Maal jetti la? Kai. Ol kai. Maal jetti? Namni ati dhaantee manaa gussitee lafa darbatte suni baalaabti. Biliyooniyaan atabaante suni. Miiliyoonni hambaan iyyuu suni. Namni abbaa qabeenyaa horii miliyoona taajiri suni. Ee. Ati maal tolchite? Ah, yaa hojii nurraa balleessitee lakka abboo. Maa hojii nurraa balleessite, abboo? Maa hojii nurraa balleessitan? Ila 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 ila, 10,000,000 natti gaggate. Ee, si gaggate. 10,000,000 fuudhee alaa Si darbadhe. gaggate shoorii kan keeti lakka. Ala, please, please. Lakka abboo, ani fedhu lakka abboo. Please, ani hin Yaa hojii beekne. nurraa balleessite lakka Ati abboo, hin fedhu. ati maaf namni kasi gate ergaa immoo nam guddaa manaan hin jedhin. Har'aa maal namni guddaaf xiqqaa qaba? Si na balleessi, si na balleessi. Si namni horii kennallee balleesse. Allaan hin beekne naan Lakka abboo ijoollee maali xixiqqoose. akka? Ammallee hin arrabseeni kadhattu jedhee arrabse, Allaan bate. Amma warri naanuu kunoo na isan naan jechuu jiraa miti. Allaan bate. Please, itti nageessi. Dhiifam gaafadha, itti nageessi. Lakka abboo, ati Please, abboo baala. please, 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 itti nageessi, please. Please, itti nageessi. Please. Amma sawaatti si keessa 1,000,000 naa dabale. Ana 1,000,000 naa Okay, dabale. itti si dabala ammoo itti nageessi. 1,000,000 naa dabalta. In dabala. Rakkoo qabdi. Naa dabalta. Eh, please. Sawa. Please. Itti nageessi. Please. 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 Yes. Akkana. Itti nageessi, please. Eenyu? Hola. Eenyu? Naa. Eenyu hidhaan qabdu seenaa? Seenaa hidhaa. Oh, jaarsa baruu diiram nuguste kaani. Abboo kiyya. Oduu ta'e hin fedhu, narraa ba'i, narraa ba'i, muuntan hin fedhu. Akka ijoollee xixiqqoo waan paartii ala na darbattee hin fedhu, dubbii ta'etu narraa ba'i. Please, abboo. Narraa ba'i, hin fedhu. Abboo, abboo, abboo. Hin fedhu, narraa ba'i. Hin feenu beeknu. Narraa ba'i. Hin feenu. Please, abboo, yaa please. Nu ariite? Narraa ba'i, hin fedhu. Please, abboo, yaa please dubbadhiin abboo. Hin feenu, dubbii tattee barbaannu beek. Mee taa'ame, obbo Jaarsoo, amma isin dhiifamallee nu godhaate. Taa jaarsi kunillee akka achi lafa taa'e achi. Maal akka nama badii tan teetiin kun cufti nu qabachuu jiraani. Obbo Jaarsoo, dhiifama nu godhaa isin. Bobbo'aan deemee ammallee Inni hin beekne. isin hin barbaadu nu nettee ammaan booda. Ani keessuma mootu jira jedhee isin gad dhufaa jedhee malee anillee nama akkasii jedhee isin hin himne. Dhiifama nu godhaa, dhiifama godhaafi. Please, abboo, yaa dhiifama naa godhu gaa. Ani isin hin beekne, innillee natti hin himne. Kaatee dhiifama gaafatte waati jaarsa kana laala. Abboo, yaa dhiifama naa godhi, ittiin deebi, dhugaa rabbi. Abboo, yaa ittiin deebi, please. Please. Rabbi shaayida ittiin deebi. Ka rabbi shaayida, abboo kiyya, dhugaa waaqa ittiin deebi, dhugaa rabbi. Akka malee dideetti akka baruu diiram deebitti. Jaarsa kana jaarsa, Allahu akbar. Boruu diiramallee ol huutee rarraaftee ammallee rarraasuu jirta, darbachuu jirta. Daa'ima se'uu jirta nama guddaa namni baala nama kabajaa malee. Ijoolleen xixiqqoo se'an baara boyna kan sabna bilis dhiifamnaa godhe. Dubbii teeffeen. Bilis abbootii yaa bilis. Hin fe'u nurraa ba'i. Waan feetan na godha bilis. Jaarsoo dhiifama nu godhi baqa naaf jedhi kabajama kiyyaaf irra nu daru jaarsoo. Waan feete na godhe. Dhugaa waan feete na Akkan godhe. dhiifamsi godhfeeta. Waan feete na godhe bilis bilis. Waan feetu si godha. Kan dhoowwa. Ayyee achi kaasa. Kaasoo kaasaa. Allahu akbar. Koo qabadhu jaarsa nan koo qabadhu hojii ta'e waan kan cufayyuu. Waan kan cufayyuu sinnaan gahe. Koo Bilis dhiifamnaa godhe. Waan ati feetu godhe yoo ati ciisette illee abboo kiyya hin ciisi laal. Akka ati feete siin godha dhugaa. Dhugaa akka ati feete hin godha. Waan hundaayyuu hin godha abboyyaa. Akka horii ciis. Akka horiiti. Akka horii ta'e. Akka horii ta'e. Nama guddaa akka horii alla beese alla beese. Horii horii kam? Korma. Korma. Moo. Moo. Harmi kee zeezo. Akka kee jedhe. Takka horii jirmeesse takka na godhe. Moo. Moo. Akka harree ta'e. Akka harree ta'e. Har. Kana reetti ana qaba. Harreen inni ufti dhuuf. Abboyya garaan na dhukkubu. Okay. Akka horiin jettu ilma dhufu. Akka re'ee ta'e. Akka re'ee ta'e. Abboyya san gata yaani eegalee qabu. Abboyya laa waan tochoosii qabu mita eegee qabu. Abboyya eegalee qabu amma waan isa hojjetan godhaa. Re'ee ammata moole moo guddo. Guddo. Mee. Mee. Korma. Dhaltu. Kata kormaati. Mee. Gogo gogo. Gogo gogo. Mee. Mee. Akka saree ta'e. Akka saree ta'e. Saree ammaanta. Ammaanta. Rabbi. Ati jaarsa nan baaliyaa kee. Saree ammaanta. Birrii feetamoo. Waan ta'e siin jedhan cufa ta'e. Ta'u malee maal? Akka saree ta'e abboo. Saree nyanyee qabdoo taane isaan nyaata shuurii keessaa saree nyanyee qabdu. Atummaan akka saree ta'e. Kophee seen feetu. Alla na nyaatiin achi kun. Gogi maal? Ammallee nurraa achi diq. Ammallee nurraa achi diq. Galtii ammallee magallee galtii haa dhufte. Waa ollaa kan seetan seetan kee jira. Abbo jaarso. Obbo jaarso atamma dhiifama nu godhe boraallee diila qabaadhu. Kai ta'e. Nama guddaa isin see'u nama guddaa ijoollee isin see'u jira nama guddaa isin seene. Ati dhiifama nu godhe. Kai meechi gubbaa ta'e malee. Kaan wanaan cufayyuu sumuu jimatan ta'eeti suman nu godhe. Jaarso dhiifama nu godha. Achirratti eeffadhu. Bolooto meelmaan bitatu. Hin bitadha. 10,000,000 jettani. 10,000,000 siin jedhe obbo Jaarso. 10,000,000 beseedi kooni 12,000,000 isinii tolcha. Abbo kiyya galatoomii. Baguma